Mana Arabaa keessatti wal barree obbolaa naaf taate. An intala Sikkoo Mandoo, isin intala Harargeeti. Akkuma nama kamuu hojjedheen of jijjiira jedheen biyyaa bahe. Ergaan biyyaa bahee maatii fi firoottan koo irraa fagaadhee biyya ormaa dhufeen madaamii tiyyaa waliin gara mana obboleettii isiidhaa deemee yeroo kana intala wayiitu achi keessa jira. Yeroo kana intala kanallee hin dubbisne. Useen anis hojii koo dalagaa, isiinis hojii isii daleeydi. Ijuma keessa wallaallaa, garuu nu lachuutu hin dubbannu. Yoo dubbannes afaan Arabaatiin wal dubbifna. Garuu akka carraa ta'e yeroo tokko isii namatti dubbattuun arge. Ergas booda hedduu takka gammadeen ati Oromoodha jedhee gaafadhe. Eeyyeen naan jette. Yeroo kana harka wal fuunee walitti maramne. Booda wal baruudhaaf maqaa fi iddoo dhalootaa wal gaafanne. Yeroon iddoo dhaloota isii gaafadhu intala Harargeedha ta'uu naaf himte. Anis intala Arsiitiin je'eene. Ergas booda lakkoomsa keenya wal jijjiiranne. Dhugaa dubbachuudhaaf maal sii taate naan je'inaa malee hedduu takkaan jaalladhe. Isii barutti hedduu takkaan gammade. Maalummaa hiriyaa fi namaan wal baruudha. Ergaan isii baree ifa naaf ta'e. Yeroo yaadaa fi yaaddoon na cinqite isii biran deema. Akka hayyuu, akka aktiivistii wanta beektu hundumarraa na gorsiti, na tasgabbeessiti. Isilleen akkasuma iccitii garaa isii nan dhokfattu. Yaada walii wal jijjiirrachuun akka obbolaa mana tokko keessaa wal bohaarsaa waliin jiraanne. Anaa fi isiin erga wal barree waggaa tokkoyyuu hin geenye. Waggaan keenya ganaa gaha. Haa ta'u malee akka nama waggaa meeqa wajjin jiraate anaaf natti fakkaatti. Ergaan isii wal barerraa eegalee takka rakkadhee yaadde'ee cinqadhee hin beeku. Akka nama maatii ofii keessa jiruun kolfee taphadhee yeroo hundumaahu dabarsa. Tanaaf ani isii baruun anaaf boqonnaa haaraa naaf ta'e. Hiriyaatoo qaalii fi gaarii obsee intala Harargeedha naaf jiraadhu. Hedduun si jaalladha. Ani intala Sikkoo Mandooti. Hiriyaa koo hiriyaa, hiriyaa jiru, obbolaa koo kaaka kee hin jiru. Warri xalayaa jaalalaa, walaloo jaalalaa, asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiinin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanaalaa Burqaa Shingiisuuf dhufuudhaan sabaskiraayib kisa isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol isinii baatii achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa. Hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqxee seenta keessa.